Yoo si qabu fedhiin dhoksaa ha'aan jettu si folloksa. Yoo rakkattee sin himattu xurii taanaan hin dhiqattu. Baasteen himtu rakkina kee siirraa jonduu salphina kee. Hin sodaattaa haala kee ilaaltee yaadaaf yaaddoon fayyaa of dhaaltee haasaa namaa hunda jibbitee teessee dhugdawwii keelmite. Of gaafattee deebiis laatta ta'uu dinnaan duukaas kaatta. Fedhii dhoksaan qalbii cabdee borkaroosuuf abdii dhabdee bubbulteetta ofii keeyyuu erga mararte ta'aa bulta gubaa yaadaan waxalamtee of gaafatta waan deebisu garaan na'ee jabinni kee duraan beektus daaraa ta'ee har'a arguuf isa taate dagas lixxee gaara baatee sirkaa bada kan jiraattuuf galgalli kee onee ta'a hin banamus balballi kee kaleessa kee har'a mormita yaaddoo borii har'a sokkita firri kan kee yaada qofaa naman dheessite akka bofaa hundarkattuu kaleessa keen ceephaamtee of shakkitee gaaffiif yaadaan seexxa'amtee yaadaaf gochi kee akka dhabu sooras diddee bulto gabu fedhii malee firfirfamtee miira dhoksaan gidirfamtee bor argita hunda dandeessee dheedhii balfan nama soora gubaa biddaatu bilcheesse.